Subhaanahu wa ta'ala min alqawli wa hiya laa ilaaha illa Allah min alqawli wal Qur'aan, Qur'aana qara'uu, zikrii godhuu, wahuduu ilaa siraatil hamiid. Arshadahum ilaa xariiqil al-islaami al-mahmuud jechuudha. Karaa islaamummaa faarfamatti si oofa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wahuduu ay arshadahum, isaan qajeelcha, ilaa siraatin ay ilaa xariiqil islaam, karaa islaamummaatti, al-hamiid ay al-mahmuud, faarfamaa. Karaan faarfamaan karaa islaamummaa qofa. Karaan arrabfamaan, karaan faayidaa hin qabne, ka bu'aa hin qabne, karaa sheyxaanaa, karaa kufriiti. Tanaafuu hani'an laka namni gartee guyya juuza tokko qara'u. Guyya juuza tokko qara'u. Subhaanallah. Ka juuza lamaa sadii afurii dhiisi gaa san jabaadhaa we. Juuza tokko bara tiniin qaraa yoo jette gad xinxiluu wajjin yoo kam fagaate za'aa takkaa cinaa suuta gad lallaalaa yoo qaraate juuza tokko. Sa'aa takkaa cinaa, sa'aa takkaa cinaa gartee namni Qur'aana irra taa'u jira. Fi hadha zaman ni jira, laakiin qalla qaliil, wa qaliilun min ibaadiya shakuur jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa qaliilun min ibaadiya shakuur, akkana kunoo. Ni xiqqaata gabroota kiyya irraa gartee warri galata naaf galchu. Zikrii godhee, Qur'aana isaa qara'ee, maal je'ee, eegasii moobaayil lafaa ol kaasa. Ni kaayaa ni fuudha, ni kaayaa ni fuudha, kiisha kaayaa, odoo Qur'aana odoo qara'u jirru kaafnaami. Moobaayil kana laayinaami, barcinqii nu kaayemi. Egaa akkasii jechuudha. Inna alladhiina kafaruu, inna alladhiina, isaanowwan kafaru, warri Rabbii kafre, kafaruu billaahi wal yawmil aakhir. Inna alladhiina kafaruu billaahi ويصدون عن سبيل الله، أي ويصرفون غيرهم عن دخول في الإسلام. بلال مه إن الذين إسانوان كفروا، ور كفر ربت، ويصدون، ور قرتي، غيرهم، أي ويصدون ويصرفون، ور ديبسو، غيرهم، نما إسان تين الله في الله جلتني نما برالله، عن دخول في الإسلام، إسلام ما كان سين قدن، ويصدون عن سبيل الله، ifii kafranii nama biraallee gartee islaamummaa akka hin seenne warra godhu jechuudha. والمسجد الحرام، masjida gartee kabajaa qaburraa illee، ويصدون الناس, dhaggeeffadhu wajalatti, ويصدون sanitti hiidha hiita، ويصدون الناس عن المسجد الحرام، ummatallee deebisan masjid الحرام, gartee masjida kabajaa qaburraa illee, masjida kabajaa qaburraa illee nama deebisan. مثل ما فعل المشركون عام الهديبية، gaafa Hudeybiyyaa ka Rasuulli umraa godhuu deemu deebisan jechu. Hin ta'u, hin gootu amata kana jaanii deebisanii amata kaan gartee godhe dhorkanii jechuurra. إن الذين isaanowwan كفروا Rabbi kafran، ويصدون عن سبيل الله، ويصدون غيرهم jechu, nama isaan hin ta'in ifiifis jallatanii nama isaan hin ta'in illee islaamummaa irraa gartee jallisan. عن سبيل الله والإسلامummaa والمسجد الحرام، والمسجد الحرام، أي يصدون الناس، namallee jallisan, nama deebisan، عن المسجد الحرام، masjida haraam irraa illee gartee Makka irraa nama dhoorkan, Makka seenanii umraa godhuurraa, hajji godhuurraa dhoorkan, akka gartee mushrikni godhan zamana gartee gaafa sulhii Hudaybiyyaa jechuudha. الذي جعلناه للناس, warra kanaa kana، فسوف نعذبهم عذابا أليما jechuudha. Warra kanan namaas jallisee masgida Rabbii irraa illee nama deebisu, namaas islaamummaa irraa deebisu. Masgiida Rabbii irraa illee nama deebisu. Fasawfa nu'adhibuhum adhaaban aliimaa. Azaaba laaleysaa isaan qixaaxuu teenya yaa ergamaa kiyya itti dhiisi. Itti dhiisi abshir hin yaaddawin ati. Alladhii ja'alnaahu masjida gartee Makkaa kana alladhii isa gartee ja'alnaahu goone linnaasi ilma namaatiif sawaa'an wal qixa al'aakifu fiihi warri keessatti itikaafa godhu warri Makkaatii fi wal baad warri fagoo dhufulleen wal qixa. Makka namayyuuf wal qixa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkas masgiidni Makkaa haramni warra Makkaa ka achi keessa taa'ee achitti itikaafa godhuu fi warra bikka biraa fagoo dhufuuf wal qixa. Hin jiru abbaa manni mana Rabbiiti. Akkana isin salfii duraa dhaabbadhaa tujjaaronni salfii duraa dhaabbadhaa. Aboo amma akka hin agarre ati warra gartee pirezidaantota gartee addunyaa ka muslimaa pirezidaantii gartee addunyaa ka muslimaa kana umraa godhuuf huccuu akka teetii san uffatee adii uffatee xawaafa godha. Illaa gartee gizuma inni xawaafa godhu faadha gartee sikuritiin karaa gartee kana babantiif gartee gargaartee jechuudha. Malee wanni inni uffatu huccuu akka teetii. Kophee inni uffatu kophee akka teetii. Huccuma akka teetii taati gartee yoo qarshii gartee 3000n bitte 3000 biyya sanii sanii isaaniitiin bitatee dhufa. Doolaara 30n doolaara 40n bitatee dhufee uffatee gartee xawaafa godha. Huccuu akkaan qaalii hariiraan xawaafa haa godhu tujjaarri wanni jaamaan jirtu. Si galee abbaa? Wahaakadhaa. Akkasit dhufee gartee xawaafa. Isa ka fagoo dhufuu fi ka gartee Makkaa ka achiitiifis wal qixa. Haramni Makkaan jechu. Alladhii ja'alnaahu goone masgida gartee kabajaa qabu kana. Linnaasi ilma namaatiif sawaa'an wal qixa al-aakifu ka keessatti itikaafa godhu ka keessa ta'u warri Makkaa. Fiihi wal baad ka fagoo dhufuus wal qixa. Hada huwa diinu. Diinul haqqi. Diin haqaa. Waman yurid fiihi bi ilhaadin namni gartee Makka keessatti hamtuu dalaguuf, haraam dalaguuf yaade, ka achi keessatti haraam dalagu bidhulmin. Egaa obboleessoo. Waman yurid fiihi Bi-ilhaadin ay mayliin jechuu anil haqqi haqarraa maqee haraamiin dalaga je'e badiin dalaga je'e Makka keeysatti obboleeyso bidhulmin zulmii miidhaadhaan nuziquhu isa dhandhamsiifna minal azaabi al aliim azaaba gartee laaleysaa isa dhandhamsiifna. Dinniina ajaa'ibaati waarniingii addaa Makka keeysattiin haraam dalagaa Makka keessattiin gartee odoon xawaafu jiruu waa lallaalee gartee dubra arabaa kana lallaalee waa dalagaa. Sigalee achuma keessa warra gartee waa ciree gartee waa fudhatu jira. Subhaanallah. Achittiin haraam dalaga namni jee yaade dhumatteef. Dhumatteef. Dhumatteef jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ah? Waman yurid fiihi biilhaadin ay mayliin jechu. Xiqquma gartee yaade biilhaadin bidulmiin gartee haraamiin dalagaa waan hamtuun dalagaa namni yaade. Badii namni dalage. Nudhiquhu isa dhandhamsiifna gartee minal min adhaabin aliim adhaaba laaleysaa adhaaba hamaa akkas tanaafuu asirraa wanni ati agartu inna alladhiina isaanawwan kafaruu warri Rabbi kafree ifiifis jallatanii nama biraallee jallisan Wayasudduuna an sabiilillaah jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Eega ifiifis karaa irraa ba'an namallee karaa irraa baasan. Naam dhugaadha wallaah. Ee warri Rabbi kafree ifiifis karaa irraa ba'anii masmara irraa ba'anii ifiifis masmara saatanii nama biraallee masmara gartee akka inni saatu godhan. Masmara keessaa akka bahu godhan masmara gartee islaamummaa keessaa. Ifiifis kafree ummatallee kafarsiisa. Walmasjidil haraam ay yasudduuna annaasa. Anil masjidil haraam, masgida kabajaa qaburraa illee nama jallisan. Alladhii masgida ja'alnaahu goone linnaasi ilma namaatiif sawaa'an al-aakifu fiihi wal baad. Warri Makka qubatuu fi ka gartee fagoodhaa dhufuus wal qixa. Wal qixa Makka keessatti. Akkana masgiidni kun bar keenya, masgiidni kun bar akkanaati, maal wanni ja'amaa hin jiru. Namayyuu wal qixa. Si galee? Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee Nabiyullaah Ibraahimiin qulqulleeysii gartee akka ajaa'ibaatti ja'uun gad deemna, itti gad deemna. Nabiyullaah Ibraahimi gartee ka jaare. Waman yurid namni barbaade fiihi bi ilhaadin yaani bi zulmiin jechu. Namni gartee asitti hamtuu dalagaa amma bi zulminii warri gariin shirkiidha je'een warri akka Abdallah ibn Abbas. Namni gartee hamtuun dalaga je'ee hamtuu yaade. Asittiin hamtuu dalage badiin dalaga je'e nuziquhu isa dhandhamsiifna gartee. Min adhaabin aliim adhaaba laaleysaa. Wa iz bawwa'naa li Ibraahiima makaana albayti allaa tushrik bii shay'aa. Allah. Wa iz bawwa'naa. Wa iz bawwa'naa warri garii waan jee duuba gartee tafsiira. Wa iz bawwa'naan udhkur yaa ergamaa kiyya mee yaadadhu. Wa iz bawwa'naa iz yeroo gartee bayyannaa jedhanii gartee bawwa'naa bayyannaa ifa goone. Bawwa'naa bimaanaa hayya'naa gartee qopheessine. Li Ibraahiima nabiyullaah Ibraahimiif. Makaana albaytii bikka gartee Makka gartee beytii itti jaaru qopheessine. Asitti deem dhaqii achitti gartee jaari. Nabiyullaah Ibraahim jaaree isaa fi Ismaa'il ol kanneefii dhagaa. Awwala namni gartee bu'uura maarree godhe Kaabaa namni jaare Aadamii maali? Laa hadiisni san cufti da'iifa. Namni Kaabaa dura gartee dhagaas bu'uuraas kaayee wa idh yarfa'u Ibraahiimu al-qawaa'ida jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fi suuratul Baqraa. Bu'ura gartee wayt ka ol fuudhees Nabiyullaah Ibraahimi. Ka jaarees Nabiyullaah Ibraahimi. Akkana Aadamii wannii godhe Aadamii gartee bu'ura ol kaase akkasi gartee Ibraahim jaare laa hadiisni cufti da'iifa. Aslan Nabiyullaah Ibraahim wa iz uzkur yaa ergamaa kiyya bawwa'naa ay hayya'naa warri gariin bayyannaa ifa baafne li Ibraahiima Nabiyullaah Ibraahimiif makaana albaytii Beeyti bootaa gartee Makka Kaabaa tana jaarraan laa tushrik bii shay'an natti hin qindeeysin. Ibraahim na cinaa waan takka hin gabbarin, waan takka hin godhin na cinaa jechu. Akkas. Hada fi taqriirun wa tawbiikhun liman abada ghayra Allah. Ibnu Kasiir waan jee rahimahullah. Kuni gartee tawbiikh dinniina gartee liman abada ghayra Allah nama Rabbii asi waan biraa gabbaru wa ashraka bihi min Quraysh fi buqa'ati allatii ussisat min awwali yawmin laalladhu bikka tanatti ka'abatti shirkiin godha namni jedhe alaakame guma san jechu si galee wa iz bawwa'naa bimaanaa arshadahu ilayhi jechu hayya'ahu qopheesse idan awwalu beytin Manni dura gartee jaarame. Wastadalla kasiirun mimman qaala inna Ibraahiima alayhi salaam huwa awwalu man banaa al-beyta al-atiiq. Namni gartee masgiida gartee Ka'abaa kana dura namni jaare Nabiyullah Ibraahim. Wa annahu lam laaladhu kamaa sabata hadiisa Abbaa Zarri qultu yaa Rasuulallah ayyul masjidi wudi'a awwal masgiidni dura lafa kaayame kami? Jee gaafate abbaan zarri rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu aleyh qaala almasjidul haraam masgida gartee makkaa kana qultu summa ayyu eegasii hoo qaala albayt almaqdis bayt almaqdis masgiidni nabiyullahi ibraahim kun kan gartee haramaa kun rakaan lama ka ati huteela salaattu rakaan lama ka ati harama dheeyxee salaattu suwaaba 100 qaba. Rakaan lama suwaaba 100, 100,000 jechuu kiyya. Suwaaba 100,000. Sabqul lisaani 100 miti 100,000 jechuudha. Rakaan lama ka ati salaattu 100,000. 100,000 ati ka guyyaa sadiichi salaattu baatii sadiichi baatii takkachi salaattu. 100,000, zuuriin ati salaattu 100,000, asriin ta'e 100,000, subiin ta'e 100,000, rakaan subii lameen duraa 100,000. Calculate godhi mee, waan umrii teetitti gartee biyya kiyyee jirtu hunda leeynee achi daleeydaa jechuudha. Awwalu beytin wudi'a jechuudha. Summa qult summa ayyu, eegasii hoo? Beytul Maqdis, masgiida biraa 500n caala. Masgiidni gartee Makkaa masgiida biraa 100,000n caala. Sadaffaan masgiida Rasuulaati ka Madiinaa salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi, masgiida biraa 1000n caala. Beytal Maqdis 500n. Qultu kam kaana beynahumaa, Beytal Maqdisii fi ka haramaa kana hangam takka adda turan? Qaala arba'uuna sana, amata 40, amata 40. Idan Nabiyullah Suleymaan ni haarewoomse malee Nabiyullah Suleymaan hin jaarre. Wahaakadha, akkas jaan ulamaa'iin lafa kaayan. Warri jaale gartee Nabiyullah Suleymaan dura jaarame. Nabiyullah Suleymaan jaddada jaan, ni haarewoomse. Alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت، بوأنا بمعنى هيأنا، ويتقبيسن، لإبراهيم، نبي الله إبراهيم، مكان البيت، بيتي قرتي، ألا تشرك بي.